Ashamar kafune dawatota fi hordoftota mati channel ko akam jirtu nagen rabbi guddan bakuma sinjirtani te sembra hajratum egana dawatota fi hordoftota kenya guya harda sagale video dan warabanti yorama ka nanno gara warana nanno warana riabi rayat sabiya etiopia nanno gara tigrayat imali erga imali emboda rukutametini yalaf gara magala bahar darnan na marati debi bilbilan haso sifami vidon dalagami gama marsale midi hawasu mara nana jirani chiti bay tuko kabe sini utufi njira ega nakuma bieka mwara ni nanu tigrati fi motuma biya wulcha jiru gundu terge gali baati tokof dema jira kasi wan giba e na magadrisu da wan tigiddu kana tira watama jiru lubun lammi le nagati fi kanu warana ratir matan ille lubun dala nama ka bala mkwa tara cha jira wan ba e na magadrisu da yoro gara gara tis ni agarra wa e warana kana ila aljise wa warana le msifama jiru kana ila aljise gama mutuma nano tigarayati fi mutuma biya wulcha jiru tinis ibsi gara gara ni latama ibsi san kenes wan ba ibul fal suda kam tu sirri da jenne fudachu fi su wan ba ina maraki suda garu gama media le bi ya latin mu media le bi ya las kanin hamadan dani tu wan san gaba sa jiran ne garra fakkenya mutuman bi ya bul sajuru guya kalisar guya to kodura kasi gama mumichi ministera parlama rati hasa sangudan kesa waye bakachu ummatati ummata nanu tigara era ummata kisatu ummata gara nanu dangara jirani kanu warana kana walqabate soda sani tivje chaqabenya fi mati sani rabbakatani gara sudani tiv bakatan kana ilalchise mumichi ministera parlama ratta sagudan kesa mumichi ministera bakatota kana kesa daiman hinjuru yechu isa ni adatama yo argetani kun wan ba ina magadisu dagaru midalin bi ala kan gabasa jirani ummata bakati kana kesa percentin shantam nakas daiman yechu dan gabasa jira ini bra da mu wan magadisu suda ummata bakatan kana kesa haduli dibbasades yo kan mu kararati kara godan sa ka bakatu ta kana kesa ro basan bakatan kana ratti haduli dibbasades yo kan mu daiman hara dibbasade kararati dalachu sa midalin hawasa kan bi ala gabasa jiru garu mimichi ministera bakasan kesa kana hinjure chusa ni ada tama ku mamba e na magadisi suda miya magara sagali bilbila citim bate marsali media awasu marad de majrani kana dagenye wulti debina e ga wanba e na maraju da sagali kan manga duma ti sakasa woron yero jal qabaf gara youtube channel kenya ruftan yo jiratan yo kan video kana hara dawata jiratan yo jirati video kenya like subscribe channel kenya mogochudan gara mati channel kenya tidabala masinjecha amma gara video kana tisinjesa sana bodo wulti debina turti gari amusit ወያኔ ለከም ይዘረፍት ማራ እሲን እንቀቀብ ነው አርካኒ ማለከ ከም ይዘረፍ አብሩ ዘንቴ ኮንካ እሲን ማርሰሊ እሲን ከመኒ አምኔ ዳሞ እያውለዳ አማ ከዚህ ጅርታም አቺ አቺ ትግራይ ከዚህ ተመ ባዲ ትግራይ ና ነው ጅርታት ታውይተን ነው ረፕላን በፈል ቢየት ዴቪድ ባርዳር ይራ ማረከስ ያው ባርዳር ሲን ከዚህ ነው ረዳው መንታ እናም ነው ቆማ ያው ኮና ነበር ይራ ማርስ ወርዳው መይቱ ካርከራ ሙራ መይ ፈዳ መይ ከጅ ብሪጅ በዲ ሁምኒ ጃን ኩን የቹን ወርማት በከተከረ ወለንጅር ተመለጋ ከነጫ ከነ ጫላ ደወረዳ በከ ረይሳቆ ፈበከ ትግራይ ከይዞን ረይፈቆ ፈ ረይፈቆ ፈበከ ኦ ባይኒ ነመዱም አንከነ ጃሜ ወኒ በከሙንጅሩጋ አናገ ከዳ ነፈብሪ ሩብያ እ
amma warri daawame warri lubbuun jiru warra lubbuun jiru wallaan baardaaritti isin geessani warra daawame immoo warra daawame lubbuun baate cufadhiisanii deemani. Lafa qotaniitu biyyee irra deebisanii deemani. Waraanni daahamu baay'inaan dhagee lolaa jiru kun Oromoodha moo baay'inni odeeffannoo takka yeroo dhagahu dhiyoo tana naannoo Amaaraa waraana naannoo Amaaraa warra hidhate irraa ittisaniiti naannoo Oromiyaa qofatti ergaa jiranii jaanii dhugaadha kun hangam taga dhuga. Walmuqita namni hundi akkuma hidhateen hundi deemee lolu jira. Amaaraa fi Oromoon hojiidha. Waliin lolu jiranii deemani. Obbole yeroo jechuudha akka leenjii fudhatanitti. Bakka obbole Tigiree nutti gargaara bakka. Isin amma wal-dhabbiin keessan Tigiree waliin malee sabaasaf lamoonni kaan guutuu waliin jirtanii Amaaraa fi Oromoodha moo kan waliin jiru sabaasaf lamoonni biraatoo isin waliin Tigiraayi loluu ni jira. Amaaraa Oromoo qofaa fi Walaayittaa. Sadeen kana malee. Bishaangul Affaar. Somaalee. Ewa kan nama sabaasaf lamoonni guututti hin jiru hanga lakkooyta kana malee. Hojii irra sabaasaf lamoonni hundi. Baay'inaan garuu kan jiru Oromoo fi Amaaraa. Baay'inaan fi Amaaraa kattilee Oromoo kattilee Amaaraa. Ewa Oromootu caala jechuun baay'inaan akkuma galaatti. Oromoo rakka jirutti bakka. Ewa. Yoo deeytanii loltan amma fedhinnaan immoo yeroo Tigiraayi deemtanii loltan kana fedhinnaa keessanii deemtanii loltan immoo leenjii ajajee dirqamaa isinii kennameeti moo akkami? Biyyaaf isaan amma makalaakaa fitanii deemanii ajjeesanii biyya guutuurra Amaaraa fitanii karaa Oromoo deemu deeman akka isaan bituu deeyta. Karaa sagantaan isaanii akkasi jedhani. Miidiyaan uma laallaagaa jechuun miidiyaa adda addaa jira beektaa odeeffannoo adda addaa kennaa kamtu dhugaa kamtu soba olii ol laalle. Kan hin seensi immoo Amaariinyaa jechuun saala lama tokko. San dhageeffattanii isin. Waltaa. Waltaa TV. Kan odoon ta'an bakka Waltaa Faanaa. Afaan Amaariffaa Oromoo Fallee sirriitti deemuufaa jechuun. Kaayyoo jira kana hordofaatuma deemtan jechuun sooshaal miidiyaas miidiyaas hordofaatuma deemtanii lolaa jirtan jechuun ati immoo yoo midhaamtee galuun kee. Jeneraalli Oromoo dhaan agarra jeneraal ogaa Magarajaa kan oolan ta'a. Arkeetiin jira bara warra shoora olaanaa taphachuu jiru Oromoodha. Inna jeneraalli duraan warra Tigiree baase gaafa mallattoo baase amma deebi'anii ogaa lolu jiran lolchuu jiran agarra. Waraana kam haa wanni eenyu mallas toorataa baasee faa deebi'ee lolu jira. Inna lola amma Tigiree qofaa nuta akka Tigiraayi masaraa Tigiraayi jiru meeshaa dhamaatiin haa Oromiyaa achuma jiru. Qabeenya Oromiyaa osoo hin ta'in kaa guutummaatti Itoophiyaa isaantu bulchaa ture waan ta'eef meeshaan achi jirti duraanumaa achi galtee achuma jirti meeshaa san to'atanii ma. Ispaaltii akkasitti tolchan san garte amma ispaaltii Oromiyaa fi ispaaltii Hargee fi Amaaraa jechuun. Taankiin akkatti taankiin biyyeena beekaa tokkotti rakkatee jechuun akkatti kataa shaabiyaa dhaqee shaabiyaa biyya jedhan ture dhufan. Shaabiyaas deeytanii deebitanii. Inni masaraa nurra fuudhu kan inni masaraa oduma waraannu oduma isaan arginu oduma isaan hojjetani. Shaabiyaadhaan wal loltanii shaabiyaan maaliif wal loltan abiyyii fi saayyes hojii jirani. Isin baqachiisa Tigiraayitu baqachiisee achi Eertiraa seentan. Eegaa tokko kun immoo duwwaan kaan affanan kaan ajjeesan nama qalan hanga afa qalan mana keessatti warra afa yaala qalan jechuun kuma hin qabnu tusaa biyyaa irratti gargaara. Toksii banaan jechuu halkan lijuu haalli makiinaa shantamii shaniitti nu bubbee irratti dhufee jechuudha kuma hin qabaatin dhufa. Yasoo isin kuma hin qabaatin dhufanii isin marsan. Amma duuba lolli hanga adeemsifamaa ture kanatti waraanni gamaa gamana adeemu jiru irratti ka Tigiraayi fi Federaalaa jechuudha. Waraana kana kamtu baay'inaan injifannoo amma akka jaanitti akka odeeffannoo miidiyaan amma dubbachuu jirutti naannoo maqalee to'annee jaanii haa ta'u malee kamtu baay'inaan irra dhumamee akka namichi keessaa lolaa turetti.
baayinaan kam tura dhumeettee ati? Hello. Nin dhagaa amma si dhagaa jira ni torki dabar. Daa'ima kan hundaa jiisallaa daa'ima kan makala kan itti gannee itti bakka kan. Makala kee daa'ima hunda fitaa? Waan daa'ima intala dhalaa dubara kanaan rumin kan hundee jechiisanii bari. Biraan kuttan jechuudha isin warri loluu Tigraay dhaqe kun warra meeshaa hidhatee hin qabnes dhalatuma Tigraay taanaan namoota keessa jiru kutu biraan dabartan daa'ima dubartii nama guddaa. Nama soddoman kana jechuun ati haa ajjeefte haa hidhatee moo haa hidhannoo hin qabne ajjeefte. Jechuutu walumaa hin taa'e qabee. Ejja laala ajajaatu si kanname moo hunda biraan dabrini nama agartee hunda ajjeese moo fedhinumaan ajjeefte. Tigiru mataanaan namoota jiru biraan kutiin siin jaanii qabweera. Mansaaraadhaan numa dheeraa kutii jaanii. Takkalli maraataadhaa, mirtikoodhaa, dullattiidhaa, ajaarsaa baay'een dha. Naasuu keessa akkatun odeeffannoo kan jiru sirraa biraan ammaa sirrii kaardii si gargaara wanta gargaara. Umar akkoon qabu waa duuba ammaati miidhaan guddaa sirra gahe. Amar kan amma fayyuu jira naa hodhanii jira ammallee tin deeme. Deemtee lolta? Fedhiin nu makaayitii miree kun birmadummaa biyyaa biyyumaa fi hin qabsaa'etti deemu jirta. Ati poolisii naannoo Oromiyaa turte moo waraana federaalaa turte duraan? Makalaakaadha. Poolisii naannoo Oromiyaa too deemtee lolaa jirti? Poolisiin hin deemte jechuudha makalaa kee malee. Poolisiin namni itti ajamu jiru jiru lola kanaa irratti. Naannoo maara keessa mormor. Lollee chiisni jira amma? Jechuun amma lolli dhaabbatee boottuma jiran. Haloo lolli amma dhaabbatee jira moo deemaa jira? Haloo. Egaan daawwattoota keenyaa fi hordoftoota keenyaan sagaleen ture kanadha. Waan baay'ee nama raajudha. Wanni adeemaa jiru waraana kanaan walqabate baay'ee nama dhibaa haalli jiru. Egaan akkuma beekamu waraana kanaan walqabate gama mootummaa naannoo Tigraayitii fi biyya bulchaa jirutti yeroo garaagaraa ibsi ni kennama. Ibsi kennamu kunis kan baay'ee wal faallessuudha. Kamtu sirriidha jennee fudhachuufis waan baay'ee nama rakkisudha. Fakkeenyaaf dheengadda guyyaa lama dura wajjiitiin waraanaa biyya mootummaa humna mootummaa naannoo Tigraayitiin rukutamee barbadaa'u isaa gama televizyiinii foddaa naannoo Tigraayitiinis darbaa ture. Tana duraattis yeroo tokko rukutamuu isaa ni beekama. Garuu gama mootummaatiin hanga ammaatti wanni jedhame tokkos hin jiru. Ibsa isaan baasan immoo kan dheengaddaa kana keessa waan baay'ee nama ajaa'ibudha. Keenyaa miti jechuu isaaniiti. Kun waan baay'ee nama gaddisiisudha. Kana ture hamma dhumaatti nu wajjin turuu keessaniif baay'ee galatuma jechaa viidiyoo biraatii fi qophii biraatiin hanga walitti deemnuun turtii gaarii nagatti.